Isaa ammallee Jibriiliin dhufee hoggaa waahiitti godhe. وهذا أصل صلاة الجنازة. رسول ربي صلاة صلاة غائبين، صلاة كن أمالlee Najaashii صلاة كن أصل صلاة الجنازة، hundee yookaan jalqaba salaata janaazaati jedhe. على الغائب، غائbii irratti, fageenya irratti jechuudha. San duratti Rasuulli waan salaanne, san booda irratti illee hin salaanne. Salaatul ghaa'ibiin jalqaba ammallee Najaashii irratti eegale, Malikul Habashaa irratti jechuudha. Najaashiin kun kaa maqaan isaa Sahamaadha jennee jirra. Rasuulli ammallee isa kana manallee kan biraa irratti salaatuun hin argamne jedhanii, salaatul ghaa'ibii jedhama egaa. Salaatul ghaa'ibiin صلى على النجاشي بإعلام جبريل، Jibriil isa beekuudhaan irratti salaate Rasuulli Rabbi. Akkasumatti ammallee deeme jechuudha. الخلاصة، dubbiin cuunfaan keessaa fudhannu, أرسلت قريش رسولين، أرسلت jechuun ni ergite, Qureeshiin رسولين, gurbaa lama ni ergite, ergamaa lama, إلى النجاشي ليطرد المسلمين, gara Najaashii kana ni ergan akka inni muslima deebisee ari'uuf, من بلاده, biyya isaarraa, وأسلم. فلم يفعل, Najaashiin immoo hin dalagne ari'uu kana. فلم يفعل jechuun hin dalagne. وأسلم jechuun ni islaame, هو innillee, ومن معه, namni isaa waliin jirullee. ثم مات النجاشي, eeganaa Najaashiin ni du'e. فصلى عليه رسول صلى الله عليه وسلم, ergamaan Allah eeganaan salaata irratti صلاة الجنازة, salaata janaazaa waan jedhamu irratti salaate. Darsiin keenya kanumaan dhaabbata. Sagalee isumarratti qaba insha Allahu ta'ala. Najaashiin akkasitti islaminaa fudhatee, islaminaan isaa sun illee tolte. Garuu Najaashiin kun sahaabaa jedhamu moo taabi'a jedhama jechuu keessatti, وأن النجاشي ليس من الصحابي لأنه لم يرى الرسول بل آمن به بسماع إرساله. Ergamuu Rabbiitii fi Quraana isaa dhaga'uudhumaan itti amane. Shirxiin sahaabaa nuti dubbanne hin guuttanne jechuudha. Shirxiin sahaabaa sun maal ture? Rasuula arguu ture egaa. من رأى النبي، من لقي النبي مؤمنا به ومات على ذلك jennee, Rasuula wal ga'uu keessaa Najaashiin akkasitti salaata ghaa'ibii illee irra salaatee akhiramillee san booddee jechuudha. Sahaabaan biyya isaa irraa hin deebisne. Malika Habashaa jedhamuudhaan beekamu isaatii wajjin أسلم ومات وصلى عليه الرسول بأن جبريل أعلمه بوفاته. Jibriil Rabbiin ammallee akka inni Najaashii kana ofitti fudhatee jiru beeksiseennaa Rasuulli irratti salaate. أصل صلاة الغائب jeen janaazati. Salaanni ammallee ghaa'ibii kun jalqaba ammallee eenyu irratti eegalee? Najaashii irratti eegalee jedha. Najaashii irratti Rasuulli salaate. Akkasumatti ammallee sahaabiyyummaa illee osoo hin taane, inni kuni taabiyoota keessa galallee jedhanii, shirxii sahabaa keessaa isa agarre waan ta'eef, irra caalaa ammallee egaa malikulla muluukaa dachii kana bulchanii turanii ta'e jechuudha. Jaafar ibn Abi Xaalib faallee simatee, sahabota kana kulliyu ani biyyarraa hin deebisu jee, kennaa jarattiin kennitee sana osoo haga gaaraa tokko fiddaa garaa garaa nuu fiddanii, wallaahi amma gaara مثل الجبل fiddanii isinirraan fudhu, isinittiin kennu sahabaa kana jedheen. Amri nul Asfaan, Umaarata nul Waliid faan yaaddawaa deebi'an gaa, wanni jedhi barbaadan gubboo san fudhatanii yookaan hadiyyaa san fudhatanii sahabaa biyyatti deebisu. Kanammoo hin dandeenye, kanammoo hin arganne. Malikul Habashaa ta'uudhaan wajjin nasaaraara osoo inni jiru, Rasuulli Rabbii isa wastafe adiliidhaan. ملك عادل jeen, dachii ammallee san keessa mootii aadila tokko keessa jira. لا يظلم عنده أحد, nama takka illee isa biratti hin miidhamu jee, duraanuu ammallee waan adiliidha Rasuulli isaaf ragaa baheef achiin deebi'ee, akka afaanii siiraan biraa keessatti dubbatutti, أنتم سيم jee, isin dachii kana keessatti bilisa, nagayaa, nam tokkollee namni isin tuquu hin jiru. Warri isin tuquudhaan dhuftan kun immoo gara ammallee biyya keessanii deebi'aa, waan fudhatanii dhuftanillee isinirraa hin fudhannu jee. Rabbiilleen Quraana buusee, ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا اليهود الذين قالوا إنا نصارى jee Quraanni bu'e jechuudha. Kanaaf ammallee mootiin Habashaa Islaamii illee Rasuulillee irra salaate. Warra waan dhageetti fayyadamu Rabbiin haa taayitu. Seenillee seenanii jiranii. Darsiin keenya irraa inshaallah kanumaan kan dhaabbatu ta'a. Jabaadhaa. بارك الله فيكم isiniin jedhe. Shabaabaddiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baruma shanaffaa keessatti islaamee baruma sana keessatti moofame dubbachee eegganaa. Inni moo barri inni Islaamee hijiraan sahaabotaa kan lammaffaadha, bara torbaffaati. Hijiraan lama jennee dubbannee turre. Hijiraan tokkoffaa kan Osmaanii fi Ruqiyyaan fa'aan ba'an sun bara shanaffaadha. San booddee Quraanni bu'eennaanii Rasuula biratti sujuuduu arganii, Rasuulli bakka suuraa sajidaa gahee suuratu Najmi osoo qara'uu biratti ammallee kulliin jiraatuyyuu warri Qurayshii bira jiranus sujuuda bu'an. Sujuuda bu'uu jalaa dhaga'anii isliminnaan biyya qabateera jechuu itti fakkaatee deebi'an biyyatti. Yoo biyyatti deebi'an jarri ammallee sujuuduma bu'an malee adaa gochuunii fi rakkoo garaa garaa geggeessuun akkuma duraan itti fufetti jira. Ogguma isaan ammallee gara biyya Habashaa hijiraa lammaffaa bahan. Yeroo ba'an sana bara torbaffaa keessa jira. Darsiidhuma san keessattuu maal jedhe? Farajaa kaa'ibiin waaslama najaashii uumamaa warruhbaanu je qisiisonnii fi rahbaaniyyoonni yeroo sanaa fi dhaalikal waqti jeen as-sanata as-saabi'ata min an-nubuwwa. Ergamuu rabbii nabii rabbii irraa bara torbaffaa keessa islaamaan bara torbaffaa keessa kan ammallee islaaminaa isaa fudhate. Gaafa ammallee saabonni baay'inaan lakkoofsa isaanii gara 73 ta'ee Jaafar faanis ba'anii dhufan jechuudha. Bara torbaffaa islaamee malee bara shanaffaatii miti. Duuti isaas baruma sana. Ee kunoo maal jedhe ninu summa maata najaashisu fasalla alayhi rasuulu jeemi. Eegana ammallee rasuulli irratti salaatee sanuma booda ammallee duuti isaallee argame jechuudha. Kana fakkaata inshallah sa'aatiin keenya illee ga'ee jira. Isin illee dhufanii afuwaan wasafwaan jabaadhaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ما شاء الله شيخ نعمان، بارك الله فيك وبارك الله في علمك. ربي فهمي سيخا دبلو علمي تي علمي أرغويتو علمي بركة قبض ربي سيها قدو du'aattota ulamoota as keessatti waan beekan hawaasa raamsaa jiran rabbi isaan haa barakachiisu. Barattoota waa dhaggeeffanna je'ee akkasitti aarsaa kafalee irriiba dhiisee kaan irfoonii gurratti ka'atee kaan hanjaa godhatee banatee akkasitti qajeelloon dhaggeeffataa jiru kulli ilmii teessan ilmii bu'aa qabu ilmii boruutti gammaddan ilmii ragaa isin irra bahuu miti ilmii ragaa isinii bahuu rahmaan koo isin haa taasisu. Khayrii isin barbaaddan kanarratti dalagaa isin dalagdan kanarratti carraa isin rabbi isinii kennee gaaddisa ilmiitti bariifattan kanatti hamtuun isin hin argin, budaan isin hin argin, dhukkubni isin hin argin, haasinni isin hin dadda'ini. Rabbiin toofiqaa fi tooxida keessan tokko haa godhu. Bu'aa diin kana keessatti amma jiru nama umrii ofiirraa obboleessaan, obboleettiidhaan, bilaalotaan, sumayyootaan warra fayyadamu rabbii isin haa taasisu. Akkasumas ustaazotii sheeka keenya Riyaadu Saalihiin, akkasumas tafsiira al-Qur'aan, akkasumas siiraa taraadhaan haala kanaan kennaa jirtan hundi keessan usuula galatoomaa ulfaadhaan isinii jedhaa rabbi isin haa barakachiisu. Maashaa Allah tabaarakallah darsii teessan gaa Ustaaz Abdallaan ka usuula mootohida isinii qaraasisaa isinirraa shaagalamee ni dhufa boru keessa yumkin dhufeellee ni mala. Akkasii Ahmadoo maal jetta harka baastee jirta Ahmad? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بابا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbi nagaan isin bulfatee gara keenyan fide isin fidate insha Allah. Amiin. Baaba du'aa'ii keessaniin barbaada insha Allah. Akkuma du'aa'ii ogummaa markaza keessan kana dhufe insha Allah kitaaballee takka qiraa'ee buufadhee takka xiqqaallee qara'ee. Buufadheetin jira insha Allah. Rabbainaa fi alqaa'idatul arbaallee ammallee qara'ee buufadhee. Kaanillee akka rabbi naa laaffisu du'aa'ii naa godha insha Allah. فتح الله عليك فتح الله عليك فتحا مبينا. ربي سيف بنو سموك سمو علمي باتو سموك سمو وافامتو قاستي متا كيتي سجرتو قاستي بركة قبضو تربي والبرد تنبي والبرتو تسيران سمو كيستاو تقرآن سمو كيستاو ربين ولت سموك sammuu haala tanaan simattu rabbi siif haa godhu Ahmadoo akkasumas siin hangafee. Ustaazoti, Bilaaloti, Sumayyooti as keessa jiran hunduma jaraa Rabbiin dandeettii qabu. Rabbiin nama kufe ol qabu. Hundi namaa as keessaa haajaa qabaa. Rabbiin sagalee Nabi Ibraahim ibidda keessatti dhaga'ee najaa baase. Nabi Ibraahim ibidda keessa taa'ee iyyannaan Rabbiin achitti Nabi Ibraahimiin eega ibiddatti darbame ibidda barda wasalaam godhee cinqii ibiddaa keessaa faraja isaa fide. Ilmaan kiyya Sumayyoota, Bilaalota, Rabbiin Nabi Yuunusiin dukkana 3 keessaa baase. Rabbiin Nabi Yuunusiin dukkana baharii, dukkana halkanii, dukkana garaa qurxummii keessaa farajatti isa baase. Rabbiin Nabi Muusaa eega garqiin Fir'aunaa bira ga'ee halaakarra ga'ee dhaqqabe, ati martuu Rabbiin quuqaa sitti jiru, rakkoo sitti jiru akka jara sallaaletti Rabbi waan kee halaalu Rabbi si haa dubbatu, farajatti Rabbi si na baasu, ilmii walitti sinii haa qabu, waan hin tolle Rabbi sin irraa haa qabu, du'a akka malee hamilee keessan cabsu. Biyya keessaa isinit dhufuudhaan ebaluu akkana ta'e, ebaluu ni du'e, abbaa kee du'e, haadha kee du'e, tana isinirraa Rabbi achi haa butu. Isinis du'aan hin galinaa, abbaa keessan haadha keessan du'atti hin galinaa. Rabbi gammachuun isin baase gammachuudhaan hunda keessanuu haa deebisun isiniin jedha. Akkaa fi bakka Rabbi isinitti haa godhu. Baarakallahu fiikum. Insha Allah gama birootiin warreen nahwii qara'uu barbaadu, gama birootiin warreen fannii nahwii takka takka gurrarra na hayaatu jedhu Sumayyootaa fi Bilaalota keessaa warra as jiru ta'ee sagalee koo ittiin geessanii fanniin nahwii ganama subii salaataa masgiida Jaami Alkhayriitti sheeka hayyuu, sheeka beekamaa Rabbi ilmii bira ka'ate tokko Rabbi nuu fidee Bayt al-Haram irraa dhufanii Sheek Habiib gariin keessan ni beektani miidiyaa gubbaa irratti usuula qaraasisuun, siiraa qaraasisuun, fannii nahwii tana akka waan tolchanuutti isii kana qaraasisuu Rabbi ollaallee nu godhee jireenyaanis ani masgiida akka kana bareedu kana keessatti waan Rabbi naa qoode qooduun qaba ganama ganama jedhanii ganama fannii nahwii qaraasisuu, galgala maghriba booda aqiidatu safaariiniyya kitaaba jedhamu, kitaaba aqiidaa namaa bilcheessee namaa kaa'u qaraasisuu. Kanaafuu insha Allah namni takka takka nahwittii ganama irraan fayyadama jettanu karaa onlaayinii tiktookiin liifiitti isinii banama. Mubaasharan subii booda namni takkaa lama namni hundi silaa nahwiin qara'uu naan galtu jedha. Abbaan namni tokko tokko immoo ka barbaadee eenyumarraan nahwittii kanaa qaraa jedhu dhabamuufan waan ofii keenya ijoolleen uummanni fayyadamaa jiru isinis akka qoodana argattanu asiin gurra keessan buusa. Sheekh Naasir Jimmaa jedha liiviin tiktokii ni beektanii saniin akka mubaasharaa haa qaraasistan jedheetiin akkasitti eega jammarame guyyaa 2 laayivii immoo hin seenne. Laayiviidhaanis sagalee keessan, daawaan keessan, ilmiin keessan kun darbuu qaba ka jedhu ramadee fi ammuma daqiiqaa 5 dura murteessee kanas quba qabaadhaa jechuudha. Wannin kana hunda isinii kaayuuf ulaan ilmii itti barattan ulaan banameera karaa hundaan. Nama Rabbi isa agabse malee, nama Rabbi qooda isa dhowwe malee akkaataa waatti baratan, akkaataa wallaalumarraa ba'an, akkaataan heera islaamummaa aqiidaa saliimaa kana itti baratan yoollee namaa galuu dide keessuma taanii dhaggeeffachuun ilmiidha. Keessuma taanii dhaggeeffachuun gaaddisa gaarii taanii dhaggeeffachuun ilmiidha. Kanaafuu Rabbi isin haa galateeffatu, Rabbi isin haa barakachiisu, umrii keessan umrii dheertuu isinii haa kennu. Namni qoonni kee bucate, namni hireen kee raafame, namni quuqaan sitti jiru, namni dhukkubni sitti jiru, Rabbiin dandeettii qabu aayifaa zaahiraa fi baaxinaa walitti Rabbi si haa qabu siin jedha. Baarakallaahu fiikum. Gama darsii teeyyaan deebi'aanis darsii tiyya bakkannuu eegallee kitaaba zakaa eegallee insha Allah gaa zakaa yoo Rabbi jedhe minaan keessaas ni kenninaa niyyanna, mallaqa keessaas zakaa Rabbi nuu fageessisu, horii keessaas zakaa Rabbi nuu fageessisu. Zakaan sadeen kana keessa jira: horiidha, mallaqa, midhaanii. Kanaafuu insha Allahu ta'ala gama sagantaa teeyyaan deebi'a. Abdulmajiid, harka baastee jirtaa, odoonni gama sagantaan dabrin maal jette? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftan baaba. بارك الله فيك. Yani du'aa dhumaan kara keessan beekuu barbaada. Hajatti maan qaba. Deebinaani akkan haamiza Quraanaa ta'u deebinaan ilmiin fedhe na biratti barbaadamu, gaafan immoo baree jira Rabbiif jecha dalagu kan ta'utti. Baay'ee kana dheebuu Quraanaa fi hadiisaa kanan qaba. Dalagaan tokkollee natti baay'ata akka Rabbiin narraa buutee addunyaadhaaf dhaabbatu akka Rabbiin na godhutti. Diina Muhammad akkuma achi dhufe Nabi Muhammad irraan ga'e sanatti fuudhee galmaan koo akka Rabbiin na godhutti du'aa naa godha. Rabbi siif haa laaffisu. Waan qalbii keetti jabaate, waan jireenya kee keessatti jabaate, waan hojjattee ooltee bultee yaaddoo sitti ta'e hadha Rabbi sirraa hashaaru. Fatii Rabbi si haa godhu. Ilmiin iyyatte Rabbi ilmiidhaan waliin si haa ga'u. Wanni fakkiin qabne ilmiidha. Wanni akka waa barachuu jaahilummaan tun rakkoodha. Jaahilummaan waa dubbachuun rakkoodha. Jaahilummaan Rabbi gabbaruun rakkoodha. Jaahilummaan waa murteessuun rakkoodha. Rabbiin hunduma keenya fannii gaarii, ilmii gaarii barakaa qabu Rabbi walitti nu haa qabu insha Allah. Ni kadhanna yoo Rabbiin ka jedhu taate. Abshiri, baarakallahu fiikum. Mee namni gubbaa jirtan hundi keessan sagaleen tiyya isin bira ni jirti? Namni gubbaa jirtan sagaleen tiyya isin bira jira? Tokko awwarni dhageessa. Ayyee, Saabitoo ni dhageessa. Fasbir ni dhageessa. Ayyee, Siraaj dhageessaadha. Ayyee, namni lammaffaarraa ni jirta. Ayyee, namni saddeetaffaarraa kun sagaleen koo si bira jira? Namni saddeettaffaa qabattee jiru. Hin jirtu. Ayyee, jalaa gadi buuta gaa yoo hin jirre inshaa. Jalaa gad buustanii namni biroo bakka san qabata. Wanniti ilmiin wanni ishiin barbaaddu qalbii barbaaddi. Bira jiraachuu barbaaddi waa dhaggeeffachuun. Kanaaf insha Allahu ta'ala koreen jirtan warri mana eegdanu insha Allah warra mashguula ta'ee namni biraa bakka bu'ee haa dhaggeeffatu insha Allah. Baarakallahu. Haye, Saabitii harka baastee jirta, akka jirtu mul'isuudha. Nan jira jechuu keeti. Hayyee Saabitu. Baarakallahu fi. Baarak. لا لا بابا akkasii. السلام ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalaam. Qubumaan baate baaba. Eshi. Maashaallah, Rabbiin irraa jaallatu. Baaba, waan qalbii wallahi baay'ee na cabsu wayitu jira. Maaliif jennaani, mucayyoo tokkotu Suudii kanatti wallahi qalbii gaariidhaan hundi namaallee isinillee du'aan keessan baay'ee tokko nuu qeebalamee jira. Nama hedduutu gammadee jira du'aa keessan irraa eeyyamuma Rabbiitiin. Madaameen sii kun maraattee mucayyoo kana biyya na galchaannaan biyyaan galchanuu rukuttaa illee laafina kanarraa akka hin taane rukuttee deeka tokko dhukkubsatte. Biyya na galchaadhaan hin galchanuu karoora kan kee fixatteedhani, madaameen sun immoo madaamee si maallaqa si hassabduu akkuma tokko isiirraa fagaattee jiraachuutti rakkoodha. Isiinuu garuma lubbuuttu akkuma tokko of sodaattee jirti wallaahi. Kanuma isinitti maafanii dhiifamaa wajjin darsii irratti hin quba baase. Haajaa kiyyaayyuu miti, anillee haajaa guddaan qaba. Irra guddaan kan isii kanan na yaachisa. Rabbi ka duraati Saabitoo haajaa kee Rabbi haa baasu, qalbii keellee Rabbi haa fayyisu, isiis immoo. Rabbiin furmaata namaa godhuutti dandeettii qabu sun cinqaa sana keessa inni Ibraahimii Nabi Ibraahimii birmate sun, inni Nabi Muhammadii birmate sun, inni Nabi Yuunusii dukkana garaa qurxummii keessatti birmate sun haa birmatu. Isii bichaa'uu miti. Ati amma isii sana quba qabdaaf dubbatte malee ilmaan keenya sumayyoonni bilaalonni nama rakkoo jabaa keessa jiru jiru. Keessaa mana Arabaa kana keessatti nama qilleensaa waliin agarre, nama tilifoonaa waliin agarre, nama sagalee rahima ofiin dhageenye, nama Arabni kun yoo dawwalatte, yoo biyya bilbilte, yoo namaa wal galte, namaa wal garte na jalaa baddi jettee yeruma hunda qulfii manaa keessatti eegdu. Ka kifiliin manaa qulfii, baaban ra'iisiin, ka kifiliin bakkee gibbiin qulfii, ka gubbaan kun mabraatii keessa ba'uudha jechuudha. Nyaattus, dhugdus, jiraattus, jiraachuu baattus tokkicha Rabbii malee ka quba hin qabnetu jira. Ka waggaa 5 akkanan lakkoofsisee jira naan jedhan, ka waggaa 5. Wanta akka dukkana keessa waan hojjettu kana maaliin hojjetaa jira? Wannan hojjedhe danfi koo kun eessa jira kan hin jenne akkanatti hacuucamtee hin jira gaa tokko tokko. Arabnis gaariin ni jira, badaanis ni jira, numa beektan. Dubartiin Arabaas karaamata qabu jira, karaamata hin qabne illee jira, ka akka mabraatii kanaan nama azabu, akka marawwaa kana nama azabu numa jira beeka. Numa jira wallaahi. Nama ijoollee tana dha'ee ijoollee ofiitti duulchitee dhooftee dhiiga irraan baaftu jira yaa jamaata al-Islaam. Rabbiin gabrummaa tana keessaa nu haa baasu. Rabbi gabrummaa tana keessa isin haa baasu. Harka guddoo Rabbi biraa qabdanii, harka guddoo ilma namaa biraa qabdanii wallaahi. Masgiinni maqaan keessan ittiin dubbatamne, madrasaan maqaa keessanii ittiin dubbatamne hin jiru. Waa hedduu dalagdanii jirtu, imimmaan miskiina irraa haqxanii jirtu, imimmaan dadhabaa irraa haqxanii jirtu. Mana hedduu abbaa keessan laga keessaa baaftanii katamaa galchitanii jirtu. Oduu ofiin godhatiin Islaamaa waa gootanii jirtu. Rabbi imimmaan isinirra haaqu. Gaaddisa ilmii barakaa kana teenne Rabbi isinii kadhanne, Rabbi isin haa dhaqqabu. Wallaahi bareecha du'aayii gizee kadhatamus gizee darsii niyyaa bareedduun kottaa. Darsii tana tafsiiricha tartiibaan fudhaa, siiraas tartiibaan fudhaa, riyaadas tartiibaan fudhaa, usuulas tartiibaan fudhaa, fiqul miyassar kana tartiibaan fudhadhaa. Yeroo dhuftan ikhlaasiin niyyaa bareeddu, qalbii bareedduun, inumaa namni Rabbi sii laaffise wadaadhu. Irfoonii kee gurra kaadhu dhaggeeffadhu, Rabbi ilmii kee ilma naafi'aa sii gochuutu mala. Rabbi si haa barakachiisu. Akkas insha Allah. Darsii teenya deebinaa booda guyyaa biraas haa ta'u gaafii tokko namni gaafate waa'ee footoo ka'uu footoo isa kamtu ta'a isa kamtu hin taane gaafate insha Allah gizee biraa itti deebina gaafii gama darsii teenyaa deebina insha Allah. Gama darsii teenya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. كبجمتوتا جالتمتوتا بلالوتا بسميوتا أكسما سستازوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمني ربيك يا نجين ربيك يا إسن الهاجرات جتشا حكم من أنكرها يتدرسينتا. Murtiin zakaa islaamummaa keessatti shari'aan ayyame kana, qur'aanni ayyame kana, hadiisni nabii keenyaa ittiin dhufe kana namni inkaare zakaan hin jiruu jedhee namni falme, namni inkaare hukumiin isaa maalii jedha darsiin addaa. Waliin laallaa kotta. Akkana jedha kitaabni. من أنكر وجوب الزكاة جهلا بها. نمني يرو أمري زكاة اتئما قباتي جنان أكني كفلوا اتموها تو زكاة هورين ساقهوها تو منان ساقهوها تو ملقني ساقهوها تو. Namni zakaa inkaare wallaalee, hukmi isaa wallaalee, shari'aa barumsa isaa dhabee, haqiiqaa isaa baruu dhabee namni wallaalumaan inkaare hin ta'u jedhe, hin kennu jedhe, hin jiru jedhe wallaalumaan waan hin tamaarreef, waan hin qaraaneef, waan hin beekne. وكان ممن يجهل مثله ذلك. نما كان واللالورا كتاي حكي إسا دانغا إسا داندا إسا إما لحداثة أهده بالإسلام. نما ديو غر إسلام ما فادو فتأتي ملك قدو قبا minaan hedduu qaba biyya minaaniiti akka biyya qamadii biyya arsiifaa horii qaba. Fakkiidhaaf dhiyoo asallamee waan dhaqanii zakaa gaafatan eeganii asallame zakaan keenyaan hoodii isinirraa jedhe. Isinirraa yoo jedhe maaliif lihadaasati ahdihi bilislaam waan kaleessa gara islaamummaa dhufeef waan islaamummaa keessa turee hin jirreef yoo inkaare أو لكونه نشأ ببادية بعيدة عن الأمصار. الله أكبر. تكا قدتشوران بادية مقالا رافقو بك علمي رافقو علمي نقو ربون بادية أتفقو جرا كواتك نجي نمي ها أتشتي قدتشوران ولا عرف وجوب وجن أمرين بروت مرتفع منامتش جران نبرسي فما واجب ما ساتوك أراسي فما ملي علمين كسران واجب ما سات أراسي فما ملي مرتين بروت كنمو يا ولم يحكم بكفره كافر جرمي اتمرتفم نبددن وفي أبا بددامي نينا النسان يا بوغا أتسلام ما كان ديوتي قلتي هورين كي زكاة گئے الله أكبر جراندا ملقني كي زكاة گئے منان كي زكاة گئے بر اسلام ما نکن جدا هورين را أما كنبها جدا منان را أما كنبها جدا ملك را أما كنبها جدا ميتي namicha dhiyoo gara islaamummaa dhufe ka qabeenyi bira jiru ka zakaan itti ga'e sana akkana suutaan barsiisan malee hadduma zakaa dhowwate kaafira ta'eera islaamummaan isaa hin taane kafareera jedhanii murtii ittiin kennanuu jedha kitaabni. Maasha Allah. Eewa hundi keessanuu akka jirtan akka qalbii bareedduun dhaggeeffataa jirtan mul'isa. Baay'ee. طيب وإن كان منكرها لما سديتي تنا قبوسا نمني بلا بكا أبو إيه قبيرا جرة وإن كان منكرها يونمني زكاتنا إنكار نمني زكاكنا إنكار مسلمة يوتي أجفتا نما دران إسلام ما قب كقبين الليكو ناشئا كقدت كجراتي قدت ببلاد الإسلام بيا إسلاما كيست بيا دعوة كيست بيا جمعة كيست بيا علمي كيست مسلمة وجن بيا علمي جراتشو وجن بيا دعوة جراتشو ولين إنكار زكاة وبين أهل العلم علماء يدو جراتشو وجن علماء مكينان نكي برابرت كفردان نكي برابرت كأونلاين قبات الرابرت سيقلت يدو كان جراتشو ولين زكاة كن انجرو جدي يو إنكار مسلم ما كباتشو وجن فهو مرتد مرتد جرم نبيتي. Allahu akbar ya Rabbi nun taasisin. Murtad garagalaa jechuun diin irraa garagale, haqarraa garagale. Allahu akbar. Tajrii niyaati jedha. Alayhi isa irratti ahkaamu ridda, hukmiin nama murtaddi ta'ee isatti murteeffama jechuudha. Hukmiin murtiin nama diin irraa garagale murtaa'u, nama muslima ta'ee ilmii keessa utuu jiru, ulamaa hedduu utuu jiru, zakaan kun diinal islaam keessa hin jiru jedhee inkaare, diin inkaare jechuudha. Rabbiin inkaare, jecha Rabbii inkaare, jecha Nabii inkaare, hukmiitti itti kennama. Maali sun? Dhaggeeffadhaa. Maali sun? Wayustataabu salaasa, yeroo sadii toobaan irra xalabama. Aboo, dubbiin kee kun dogoggora, dhaabbadhu, toobadhu jedhamaan jechuu bari ilmaan kee. Dubbiin kee kun dogoggora, dhaabbadhu, toobadhu, dhiisi dubbii kana jedhaniin. Allahu akbar. Yeroo sadi yoo nasihaa kana qeebale, yoo toobaa tana qeebale, فذاك الأمر، وإلا inkaaruu kanaa wajjin, murtaddummaa kanaa wajjin, zakaa kana inkaaree, jecha Rabbii kana inkaaree, jecha Nabii kana inkaaree, Qur'aanaaf hadiisa inkaaree, akkana bar amantii inkaaruu waan ta'eef, yoo toobate toobaan ni qeebala. Yoo toobaa dide, yoo toobaan irra barbaadame, yoo toobaa dide, qutiila, ni ajjeefama. Allahu akbar. Way karaa islaamummaa. Qutila, ni ajjeefama. Maaliif? Wanni ajjeefamu waan guddaa mul'ataa ragaa qabu hin kaare ka. Waan ragaa qabu. Waan mul'ataa Qur'aana keessatti, hadiisa keessatti, ijmaa ummataatiin waan jiru dhabamsiise jechuu diin keessa. Bara akkasiin. لأن أدلة وجوب الزكاة ظاهرة. Ragaan zakaan waajiba ta'uun horii keessatti, midhaan keessatti, mallaqa keessatti zaahira Qur'aanaati. Zaahira Qur'aanaati. Qur'aanuma Rabbii kana dubbata. وآتوا الزكاة jedhaan jiruma. وآتوا الزكاة, zakaa kenna jedhaa jira bar Rabbi. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم jedhaan jiruma. Arkaana islaamaa keessatti shanii yeroo lakkooftan, وأن تؤتى الزكاة وتؤتي الزكاة وإيتاء الزكاة jedhaa jira bar. Hadiisa Quraanatti itti jira jechuudha. Eegaltee لأن أدلة وجوب الزكاة ظاهرة في الكتاب والسنة وإجماع الأمة. قرآنا ragaan mul'ata, حديثا ragaan mul'ata, ijmaa ummataa, waliigala ummataa hayyootaatiin ragaan mul'ata. فلا تكاد تخفى على من هذا حاله. Dhokachuun dandeessu nama akkanatti haalli isaa hubannoo akkanaa qabu irratti haqqiin dhokachuun qabu qaba. فإذا جحدها لا يكون إلا لتكذيبه الكتاب والسنة وكفره بهما. Yoo jahade, morme, لا يكون إلا لتكذيبه, hin ta'u kijibsiisuudhaan malee, kitaaba kijibsiisuudhaan malee, sunnaa kijibsiisuudhaan malee, itti kafaruudhaan malee kun ittiin argamu jechuudha. Yoo sunnaa kijibsiise, Qur'aana kijibsiise, hadiisa kijibsiise, Allahu akbar. Aboo, Rabbi najaa nu haa baasu. Warri amma mee social media tana laala. Mee warra amma Shii'aa firqaa addaa kana qajeelloon laala, mee miidiyaa yeroo moobaayilii firqaa qabdan. Waan juhudii keessaa, jaahida keessa, diin mormuu keessaa, toohida mormuu keessaa. Aqiidaa mormuu keessaa mee Rabbii jedhaati waan Nabi Muhammad hojjetan hojjechuu dhabuu keessaa harakaan jarri godhu kun miidiyaa irratti sirbi jarri sirbu, dibbeen jarri dha'u, wal keessa akkuma nama bar raqasa, akkuma nama raqasaa takka yeroo jarri akkana godhu kun waan diin irra achi baa'u yaa sheekh. Ni agarta yeroo tokko tokko miidiyaa irratti akkuma tokko akka keessaa utaaluu fa'a. Manzuumaa kanaana jedhanii jaalala nabiiti jedhanii ulaagaa Nabi Muhammad ittiin jaallatamu dhiisanii ulaagaa nabiin ittiin jaallatamu ka shari'aan kan jirre of biraa tolfatan. Of biraa tolfachuun immoo diin keessatti gonkumaa karaan karaa Qur'aanaati, karaan karaa hadiisaati, karaan karaa nabii keenyaati. Tayyib. Namni zakaa kana bakiilummaaf dhowwate doqnummaa hin inkaarre kun immoo hin inkaarre hin jiraa beeka. Laala hukumiinsa adda addaa beeka. Hin jiraa ni beeka. Bakiilummaa otoo midhaan isaa gahu midhaan amma keessaa kennan ganaa haasofnaa beeka. Mallaqallee amma keessaa kennan ganaa haasofnaa beeka bira geenye. Horii keessaa amma kennan gaala keessaa sa'a keessaa re'ee keessaa oolaa keessaa amma kennamtu ganaa qaraanaa bari ilmaan keenya. Namni immoo wama namni kun ta'e hukumii jaraa irra haasa'u jira kitaabni. Namni doqnummaa innammaani inkaareemi hin jiru jedhee dowwate. Inni kun immoo doqnummaadhaaf dowwate. Doqna ta'e jechuun qalbii isaa kennuu dide jechuudha. Yoon ka'ee horii kanarraa tokko kenne 100 keessaa tokko kenne na jalaa hidhatti. Yoon mallaqa kana keessaa ammattii kana birrii 10 irraa kenne na jalaa hidhatti. Yoon midhaan kana keessaa qunnaa tokko kenne na jalaa hidhatti. Doqnummaaf ka dhowwate hoo. Man manaa mee dhaggeeffadhaa. Man manaa adaa zakaati bukhlan bihaa doqnummaadhaan ka dhowwate. Ma'a itiqaadihi biwujuubi waajiba itti amaneera akka waajiba ta'an lubbuudhuma kootiin kenninnaan jette jedhe. Waajiba immoo waajibummaan naa galeera. Sagaleen koo ni jira moo hin jiru? Waajibummaan naa galee jira. Lubbuu tiyyatu hin kenninnaan jettee jaha. Si galee? Fahuwa aathimun ni dilawaa je wanjalatti itti katabama bimtinaa'ihi diduudhaaf. Walaa yukhrijuhu dhaalika doqnummaan kun islaamummaa irraa isa baasu garuu hin mormine mormuun doqnoomuun addala mormuun diinii dhabamsiisuudha. Inni kun immoo waajibummaa amanee nafsiyaan dide nafsiyaan mo'achuu dadhabe. Idan gaafa kana islaamummaa irraa ba'an jennu doqnummaadha. Islaamummaa irraa ba'an jennu nama diinii na fayyade diiniin hin jiru jedhe kufriin itti akkamama malee namni doqnummaa dhowwate islaamummaa irraa ba'an jedhamu. لأن الزكاة فرع من فروع الدين زكان دمي دمي دين الراتين فلم يكفر تاركه نمني إيسي بمجرد تركه دان انكفر مالف لقوله صلى الله عليه وسلم نبي ربي توان جدن كبن حديث مسلم حديث مسلمت حديث إيرا الرأي دي ابنكم قبابا كيسافو دمي أماني الزكاة نما زكاة وترها سوانيت قابتك حديث إيرا ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار جنة كرا ديمسا سارقوف ديما يوكا كما جنة يوكا كما عذاب جنة يوكا جنة ركا يوكا عذاب ركا جيتشو حديث إيرا كيسا دوانا سامرا كتا ساتكوني ولو كان كافرا لما كان له سبيل إلى الجنة ودو كفرين اتأكممين كفرين اتكاكم متاتي مالي بيوكا غرا جنة غرا عذاب جنين وهذا تؤخذ منه الزكاة قهرا مع التعزيز أمو نمتش دوم كان كرا بابا تكمت خرين إجارمي أنغو في ملسي واني زكاة حقي نسافة واني زكاة كيسابوزن حق سوان انتاني في تكمت الرافو لمن أبا رجع قهرا مع التعزيز جيل توجد أدبو ولين قرصولين قرصلو اللي كيسجو قرص جبا نسيها جبا. فإن قاتل دون يو زكاة كان كنو جري نمالولي نمالولي كنو جري نما الباسي نما لو نما جيسو تدين كنو هريكو كيسا جري قتل دي أجيبهم ها حتى يخضع لأمر الله تعالى أما أجج ربيتي أوف كنت جتش ربيتي أوف كنت أمنتيرا أوف كنت جتشوها أما أوف قد أبوت لأمر الله تعالى أمري ربي جلب تمورا يا رب ويؤدي الزكاة أما زكيتك المتمالي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فقلوا سبيلهم. سورة توبة يا شان تمرت. فإن تابوا يوديبيا وأقاموا الصلاة يو صلاة شنن دابا وآتوا الزكاة يو زكاة كنن فخلوا سبيلهم أمري برورن كائنا ولا جلابنا جري ربي قديسة هجراتني يو توبتني hojii hojjetan jecha jedhan kanarraa toobatanii salaata shanan qabaatanii zakaata horii isaanii kennatan karaa isaanii gadi dhiisaa jedhe jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Si galtee hadiisa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam umirtu an uqaatila annaasa hattaa yashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqiimu as-salaat wa yu'tu az-zakaat fa idhaa fa'aluu dhalika عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. جت نبي كينيا حكي النبي عليه الصلاة والسلام صلوا على رسول الله يا بلال يا سميون صلوا على رسول الله. أمرت جرى النبي عليه الصلاة والسلام أجج من جرى أن أقاتل الناس المنامات لولوت ربنا أجج جرى ها لولنا جرى حتى يشهدوا أما رقاب أن لا إله إلا الله حق أن جبر من تكتش ربي ملئ جرو جراني هم رقاب ينت لولي قاف جري شهادة جري إلولين جتو هايه قاف جري شهادة جري إلولين ويقيم الصلاة أما إسان صلاة آبنت لولي يوسان سجدن اللولين ويؤتوا الزكاة أما سان زكاة قلنا اللولين يوسان زكاة كنن اللولين فإن فعلوا ذلك يوكن أجة عصموا مني دماءهم إيجا إسانين الرأي جتني رجتو إن توقع من جتو نمني زكاة باسي شهادة جري زكاة باسي سجد إن توقع متكفى جتو قبان إسان نجايا Galli isaa nagaya, deemsi isaa nagaya, ooltumni isaa nagaya jechuudha. Edaa namni diin keessa jiraachuun amna wa salaam jiraachuun yoo shari'aa jala deeme jechuudha. Wa amwaaluhum horiin isaanii tikfame illaa bihaqqil islaam yoo nama ajjeesan ni ajjeefaman. Yoo nama gorra'an ni gorra'aman. Yoo nama waraanan ni waraanaman. Akkas. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa لو منعوني عناقا ودون أوتني جريكنا قالا كيست دون أوتني ما إرتبا بارك الله فيكم. بكى سموا أبو بكر الصديق أكجري ورين زكاة وتكيست لو منعوني أتون دوتني عناقا عناقا أتون دوتني عناقا عناقا أتون دوتني عناقا جمال والعناق الأنثى من ولد المعز الموريتيت وهو قاتو كونغون نين عناقا جنان ودون زكان جنان سن اللي الموريتي سن دوتني جري أبو بكر كدوران نبي تكنن ويرو نبي انجو ilmoo reetti keessa zakaan geessee jennaan odoo ilmoo isiin dhowwatanii ilmoo waggaa tokko hin guunne laqaataltuhum alayhaa waan isaan dhowwataniif silaa isaanii nan lola jedhe Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. وكان معه في رأيه هاسا أبو بكر هاسا كان خيست الخلفاء الثلاثة عمر سكسما جرى يا نساء عثمان سكسما علي سكسما وصحيح الصحابة صحابان برولي. فكان ذلك مال تأريد بنكم إجماعا منهم على قتال مانع الزكاة. نمن زكاة وتنل لما جلو جتشورتي يرو أبو بكر بلا مرتاو، عمر بلا مرتاو، عثمان بلا مرتاو، علي بلا مرتاو، إجماع تيجو صحابان برو اللي كان دائما إجماع إجماعا نمن زكاة وتنل لما جلو. ومانعها بكرا نمني دوغنم ما دوته يدخل تحت هذه النصوص نصي كان جلغلا. خلاف حواسك يا غغاري ربي نو هورينو كني كزكاة وربي نو هاغو مئان نو كني كزكاة ونو هاغو ملك نو كني كزكاة ونو هاغو المانتي ربي نو بركة درسين تينيا الرا ان شاء الله تعالى غباب سي ترتيب ما نتديبنا أسرت النورابا وان dhaggeeffattanii waan gaaddisa darsii dhuftanii hedduutu jirtanii abbaan riyaadaa dhufaniiru hunda keessanuu rabbiin koo sin haa galateeffatu rabbi qooda sin haa baasu bakka bareedaa jirtanii bakka ajaa rabbi sin hin kaayinii diiniin dhaabbattanii dallaa diin taatanii dallaan keessan hin cabini dallaa diin taatanii dallaa keessan hin cabini dallaa humna diin taatanii humna rabbi sin irraa fuudhini bakka hundattuu diinii eegdanii maqaa diinii eegdanii maqaa ulamaa eegdanii diiniif yaaddanii diiniif dheebottanii diiniif hirriba dhabdanii gaaddisa diinii wal geessanii hamtuu sinirraa haa qabu waan qalbiin keessan cabsullee sinirraa haa qabu rabbi waliin isin haa barakachiisu waliin illee nu haa barakachiisu akkuma gaaddisa kana keessa waliin nu qabe warra diinii walirraa milkaa'ee du'aa'i walirraa milkaa'ee barumsaan walirraa milkaa'ee akhiraa ofii dalagatee guyyaa gaaddinni hin jirre gaaddisa rabbii jalatti wal argu gaaddisa rahmaan jalatti waliin qabamu anallee isinillee rabbi nu haa godhu ustaazota kiyyaa du'aattota kiyyaa ulamoota kiyyaa as keessa jirtanuu rabbiin ilmii keessan ilmii barakaa ilmii keessan ilma naafiyaa rabbi isin haa godhu ilmaan tiyyaa warri garee kanaa koreen garee kanaa akkasumattuu hirmaataan hirmaachisaan sumayyoonni bilaalonni as keessa jirtanuu gaafa namni kufu rabbi isin hin kuffisinii gaafa namni fuula rabbiitti salphatu fuula isaatti rabbi isin hin salphisinii akkuma jirtanuu namni quuqaan sitti jiru namni dhukkubnillee sitti jiru namni yaaddoon akka malee harkaa si qabdu furmaata isaa guyyaa hadhaa rabbi si haa fidu barakaa umrii barakaa rizqii rabbi si haa kennu qooda rabbi siif haa baasu ilmii rabbi sitti kennu inni qur'aanni si dhibaa jiru rabbiin si jalaa haa banu fatii si haa godhu inni ilmiin si dhibaa jiru fatii rabbi si haa godhu inni rizqiin si dhibaa jiru fatii rabbi si haa godhu hamma addunyaarra jirtutti immoo ajaarraa rabbi si haa eegu haraamarraa rabbi si haa eegu gaarii dubbachuu gaarii waffaquu rabbi irratti si haa gargaaru hamma duniyaarra jirtu keessatti ija kee rabbi haa eegu arraba kee rabbi haa eegu waan namni hin qabneen waan namni hin hojjenneen foon namaa nyaattee guyyaa boru jahannam fool kee nyaachuu rabbi najaa si haa baasu rabbi si haa tiksu diiniin dhaabbattaa diinii kee ol qabdaa diin keetiin gammaddaa quraanaan gammaddaa ulamootaan gammaddaa du'aataan gammaddaa fuula rahmaan argaa isaatiin rabbi si haa gammachiisu inshaallah darsiitii asuma irratti dhaabaa ol baanu ustaazotiin ol baa Abu Nu'maan Sheekh Abdul Qaadir hundi keessanuu ol baa warri tanaan darsii qabu ol baa inshaallah isin immoo jalaa naa bu'a. Eenyu situ harka baase dura. Ummi eenyu? Ummu Hanaani harka baastee jirta. Sagaleen kee ni ciccitaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بابا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أحب نما جالته نما جالني فيس ربي دنيا نكن ولكنه لا يعطي الدين ربي نمو ديني كنن كنو إلا من أحب نما جالته من ربي دينك دنيا ربي ندافن كن كافرا في سنكن. Mu'minaafis hin kennu. Diinii yoo nama mu'minaati malee Rabbi diinii immoo hin kennu. وعن سهل بن سعد الساعدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كانت الدنيا جاء رسول ربي تو دنيا كنتات تعدل وجهك قطفت عند الله ربي برتك تو كان قدري كباب تاتي دنيا كنت تو كان ربي برتك قطفت تاتي قدري كبات جناح بعودة حمك في بوكي حمك اوچو بوكي تو غرتي دنيا كن جيسي ما سقى كافرا ربي كافرا نباس منها دنيا كان الراها شربة ماء حبوك اسم بشايرة قلفة ربي كافرا نباس دنيا نما قوچو بوكي همزنو جچو xiqqoo taateef rabbi kaafiraaf kennaadha malee utuu isiin guddoo taate hin kennuuf. Hawaan duniyaa ala Allah xiqqeenya duniyaa rabbi biratti gadi buusi wakadhalika tullaabuhaa akkuma kana jedhe namni galgalli isaa guyyaan isaa halkan isaa duniyaa barbaadu akkuma kana rabbi biratti xiqqaa taate. Alladhiina asbahat warri taate yaaddoon isaanii duniyaa qofa akkuma kana rabbi biratti xiqqaa toora jarri jedhe. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة رادمه قال أبي هريرة نجد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجد يقول نبي ربي كجد على أقامي يا نماجد إن الدنيا دنيا كني ملونة جبمت رجد يوكين قد رجد أدني سيقد بوتو جبمت جد ما فيها ملعون ما فيها ونسي كيسال قريبوتو رغلت جبمتو رجل من الأموال والرّا والأمتعة ميشارة والشهوات وغيرها شهوات وابرارة قريبوتو رجل ما الملئ إلا ذكر الله تعالى ذكر ربي قلت ملئ وما والاه وأنقرت أما سمون ما إيسات ملئ قاربتي وأن ما إيسات ملئ وعالما برتارا ومتعلما برسيسا ملجت وعالما برسيسا ومتعلما برتا ملجت إني كان قد بوادا نما علمي برسيسو نما قرت علمي برتو ملي إني كان قد بوادا قدرني سارب برتي جيب مالجت رواه الترمذي حديث كان الترمذي وديس جت كل ما في الدنيا شفتوني دنيا كيسا أبا قرتي أما سمو خسارة جتشون ذكر ربي ملي وما كان سببا في ذلك وأنا أما سمو سببا دنيا را دي ربي رتنا مغرغارو ملي الناس علمنا ما في طلب العلم قسمان علمي برباچا كيستي بكلمتي قودم علمنا ما عالم أو متعلم برسيسا برتا وهما إني برسيسوكي إني برتو على سبيل رشد كرا قجلو رجل ونجات كرا ملكين رجل ولا تكن إمعة فتهلك انت انجد مال نما نما دوكا ديمي فبكتو كتر رقان أتشي سنتا أسي سنتا جد جدوتك واتوكو رقائي هنجران انتيني انبدأ غافس قتي سيبرا قبدا ولي قد أتالون قبلو جد بيان لفضل العلم درجة علمي قبوف عالي علمي طلاب علمي حديثة كان كيف تربطة من جركم جالة ما رجو. وعن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجد لا تتخذوا الضيعة بستانا قرتنا جد العقارة منزلة كبستانا قرتنا فترغبوا في الدنيا دنيا كيستك جلتني أقرار غلغلتني جد تركنوا إليها غرسي تركتني وتنشغلوا بذلك كان شاغلوا تغرتني جد عن صلاح الآخرة آخرة رادقتني بستان هدون غرتنا جد تكو غرتون برباجي هدون غرتنا وانك دين راس شاغلوا جد رواه الترمذي وقال حديث حسن كان دين تشاغلمون برباجي سارة جدو كان كنتورا. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص قال مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نور فجر ونحن حال نتمون والد خصا لنا بريفتشو تجر خصا لنا قوجو نفته منا كان كينيا بريفتشو تجر بيت يعمل من خشب منا قرتي أما دلقمو. Mukarraa waqasabin sombooqoorraa wayuslihu ammas immoo ka tolfamu jedhe dhoqqeerraa faa kana sirreeffachuutti jirra jedhe. فقال رسول ربي نجري ما هذا ما لبون كن جرين فقلنا نجن قد وها دقالا في جراج ما لجت رسول ربي نون جنان قد هواها لا في جرا جيقو كانان فنحن نصلحه ملكين بريفتا رجلا. فقال رسول ربي نجري ما أرى الأمر أترو كيسا يادو رجلا أترو كيسا وياد إلا أعدل من ذلك منتي كيسا كان تعالى إسنت تعرفتي كترون كيسا إسنت أفاته ملواه يادو رسول. رواه أبو داود والترمذي بإسناد البخاري ومسلم. حديث كان أمس أبي داود توليس الترمذين رجال قرت أمس إمو بخاري مسلمين. وقال الترمذي حديث حسن صحيح. حديث كان الرحمن أرقنا guyyaan namaa dhiyaachuu arganna tokko mana immoo bareeffachuun hin ta'achuu asirraa arganne ammas mana bareeffachuun ni ta'a. Jawaazu mu'aalajatil bayti wa islaahihi idaa fasad yeroo manni bade mana bareeffachuu asirraa arganna jedhe. وعن كعب بن عياض قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي يقول نبي ربي كجب إن لكل أمة شوف أمتا كان فتنة مكري تجرجر وفتنة أمتي جر فتنة أمتك يا مو المال جر رسولي وريد أجر وريد أم مكرمت منكم وريد أم مكرمت. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. امتحان واختبار يستعمل في الخير والشر خير كيستي شر كيستي ونبلوكم بالشر والخير فتنة جر سمكرة sharriidhaan khayriidhaan isin mokkora jedhe. Kanaaf duniyaa irratti waan ilmi namaa mokkoramu inibsi amma waan garte ammas immoo rabbiin ummata kana mokkoraa ta'e warii ta'uuf jechuudha. Guddaa wanni isin mokkoramtu wariidhaan mokkoramtiidha. Jaalala isiitiin jechuudha. Jaalala wariitiin. وعن أبي عمرو ويقال أبو عبد الله ويقال أبو ليلى عثمان بن عفان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي نجد ليس لابن آدم ليس انتان لابن آدم إلما آدم فنجر حق حق انجر في سوى هذه الخصال قودتي غنا رفتقنا ملواتك علم آدم قوان قمجد بيت يسكنه من كيستا وجد كنا قسات جد بيت منا يسكنه كيستا وجد كنغرتي أكساتي وصوب أفتمس يواري عورته دكساتي عوراسا كلاسا دكساتي جد وجلف الخبز وقوغا بالتينا والماء ناتي بشان الرتلقو ملي حقا وإن كمجد آدم دنيا خنا الرا. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. قال الترمذي النجد سمعت أبا داود إنك أبا داود سليمان بن سلم البلخي سليمان بن سلم البلخي يقول كجد مال جد سليمان بن سلم البلخي يقول كجد سمعت النضر بن شميل إنك أمس نادر ilma شميل يقول كجد الجلف جلف ججون الخبز بالدين جد ليس معه إدام التونك إساولين انجر دبور ما سنات. وقال غيره هو غليظ الخبز فردا بالدينات جد. وقال الراوي راوي نجد المراد به هنا أست موقف دمي وعاء الخبز جد القلو بالدينات كالجوالك جد وعاء جوالك جونيس مو أكا غرتي أمس القلوت والخرج أكا أقل جد وان غرتي من ما واقي سكات وانا كناتي ري أبالو غافسر. والله أعلم. ربي تبيك مو مرادك نارا ربي تبيك جد. وعن عبد الله بن شخير بكسر الشين والخاء المشددة المعجمتين أنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تنك جد وهو يقرأ حال رسول ربي قرأ ألهاكم إسن شاغل جرى التكاثر جد ألهاكم إسن شاغل جرى التكاثر الدمي فتشون دنيا داف إلمان الدمي فتشون إسن شاغل جرى جد. Qaala ni jedha yaquulu ibnu aadama ilmi aadam kun ni jedha maalii maalii warii koo jedha ilmi aadam. Wahallaka sila siif jira yamna aadama yaa ilma aadam sila gartee siif jiraa jedhe min maalikaa warii keerraa waa sila sii jiraa jedhe illaa maa akalta waan nyaattee afnaytaa fixxe malee waa qabdaa jedhe waan nyaattee fixxe malee waa qabdaa jedhe aw labista faablayta uffatte ammas immoo moofessite malee waa qabdaa mee duniyaa kanarraa jedhe aw tasaddaqta takkii qabeenya kee saddaqattee faamdaytaa dabarfatte malee waa qabdaa jedhe. Wanni ilmi aadam qabu waan nyaatee fixe, waan uffatee fixe, waan saddaqatee dabarse kan isaati kun. Inni kaan kan waarisiiti jechuudha. Rawaahu Muslimun hadiisa kana Muslimtu odeesse jedhe. Annaasu munshagiluuna bilfaanii. Ilmi namaa hin shaagalaman waan gartee dhumaatti laahuuna anil baaqi dagatoo ta'anii immoo waan hafuuraa waan isaanii akiraatti hafuuraa dagatanii waan dhumutti shaagalu ilmi namaa jedhe. Maa inda annaas yanfadu wani ilma namaa biraa dhuma. Maa inda Allaahi huwa albaaqi wanni rabbiin biraa immoo hafaara dhumaa miti jedhe. وعن عبد الله بن مغفل قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم قربان تك رسول ربي نجد يا رسول الله يا نبي ربي راجلين والله ربي كقد إني لأحبك أن سنجالت جري. فقال رسول ربي نجري انظر لالمي ماذا تقول جري وان جدت كان قد جري waan jettu kana jedhe dhugaatti jaalala sin jaaladha jettu jedhe rasuulli meeqa dubadhuu laala jedhe. Qaala gurbaan ni jedhe wallaahi innii la uhibbuka talaata marraatin an sin jaalladha rabbiin kakadhe sin jaalladha jedhe marraa sadi akkas jedhe namichi. Faqaala rasuulli rabbii ni jedhe in kunta tuhibbunii yoo taate kan na jaallattu jedhe faacidda lilfaqri qophaa'igaa jedhe rakkinaaf hiyyumaaf qophaa'i tajfaafan jedhe uffata muufaa uffachuudhaan fa'innal faqra hiyyumni asra'u ilaa man yuhibbunii jedhe ariifatee dhufa jedhe garagartee nama na jaallatuutti minan sayli ilaa muntahaahu lolaa tabbarraa ka'ee hamma dhiibuu ga'utti fiigurra lolaa isa tabbarraa fiigaa gadi ka'e caalaa jedhe rakkinni gara nama na jaallatuutti fiigee dhufaa kanaaf qophaa'e jedheen hin rakkatta gaafa na jaallatte jechuudha. رواه الترمذي وقال حديث حسن لكن حديث نكون رجالا قتم حديث نكون متن الحديث منكر متن حديث كان منكرا وفقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبر سواتيرا كراه الدون وري حلالا فارسون وقو حركنا ما قرتي خيري كيس قلي وري قرتي حلالا فارس لا حسد أمس إلا في اثنتين رجل آتاه الله هذا الكتاب أقام به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فتصدق به جد إسا فارس كان حديث ننكو رجالا قتما التجفاف بكسر المسنات فوق وهو شيء يلبسه الفرس جد إني شيء فرد فتو تجفاف جد وان فرد فتو جد ليتقى به الأذى أذى قد تندد ساكن تندق وقد يلبسه الإنسان نقال من ما مركته فتي ترجع من ما ركته وانا كنا فتي ترجع. وعن كعب بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذئباني ييل من تاني جد ما ذئباني ييل من تاني جائعاني بلواكتا يين كل من بلواكتان أرسلا جتون أي خليا جتون كان قبابان جت يين لمان كن أرسلا أي خليا كان قبابان في غنم ريتي كيستي كان قبابان جت بأفسد لها ريتي كان بلسان تانا يين لمان كن مال الرا من حرص المرء على المال والشرف لدينه جت ساسنانا مجار وريرتي ساستي شرف ساتي ساستي أفسد لدينه ديني شابا ليسا تأنمتي يين كل ما ريتي أبينا ما كان بلسان تان هم نمتي ديني سا كتيسة دنيا داب شرف سالتي ساستي ديني بلسرا يين كل ما بلسان تاني ما تو بلساتي نمتي كان تو بلساتي يچورا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن عبد الله بن مسعود قال نام رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود الراودي فمن نبي ربي نرفج على حصير يبو وير رسول ربي نرفج. فقام رسول ربي رفيتي راني رمك وقد أثر في جنبه دقامو فانا باسي جرچنا جساكي ستجد مال يبون أكم تدان سلينان كن أكم تدامي دامين نجرون چناچ رسول ربي يبو يجرى چرا عبد الماموني سادا. قلنا يا رسول الله نجن يا نبي ربي لو اتخذنا لك وطان utuu firaashii wayii galtee si hojjenne yaa rasuul rabbii utuu firaashii wayii si qopheessine hojjenne itti irratti haara galfattaa haara galfattee irra ciiftaa qaamni kan kee akkanatti hin dirmammaa'u jedhan. فقال رسول ربي نجد مالي وللدنيا جد مي أنا الدنيا مالت ولين جد مالي وللدنيا مي أنا الدنيا مالت ولين جد رسولي ما أنا في الدنيا عن دنيا كيست انتان جد إلا كراكب أكنما يابتي ديمو مال استظل تحت شجرة كان مو قاد صفة جلمك ويتجد ثم راح وتركها جد كان أما سمو ديم وتركها مكتدي شجر أني أكنما قاد سمكاتاي مكتدي شديمو دنيا دي شندي ما رمالا نتقول فراشي جد رسول ربي. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. بودا كيستي godhanii ruufga awwalan dide booda keessatti immoo gochuu qabna jedhanii si gochuu qabna jedhanii firaashii godhaniif dura rasuulli rabbi akkasitti ture jechuudha. Addunyaa daaru mamarri duniyaan ganda darbuuti irraa wal mar'u fihaa aabiru sabiil ilmi namaa duniyaa kana keessatti akka nama karaa deemuuti jechuudha. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الفقراء ركتان نسينا الجنة جنة نسينا جن قبل الأغنياء درا درا سارا ركتات سينا ب500 عام وقال بشن درجو وقال بشن درسني سينا ركتان ركتا ججون والرئيبادة ربك بركتات. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. فضل الفقراء مع العمل الصالح ججو درجة فقراء ركن نقبو دلقا بريدو قباچو وجن على الأغنياء مع العصيان دريس ربي سا وانجل الرا ركتا ربي ساتين نقاتي جرات توي درقل جنة ربي جوبا. وعن ابن عباس وإبراهيم بن الحسين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نجد اطلعت في الجنة رسول ربي را جنة.